Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Oromoo kiyya saba guddaa saba bal'aadha. Waan takka dhiifamaa wajjin wanni inni isiniif dhaammachuu fedhe namoota social media kana keessa ammaan tana carraa harkatee nama tokko ni beektanii akkaan tana arrabsu yookaan maqaa guddinaaf ta'a. Amma namoonni gariin guddinaaf jecha je'eeti Juwar qeeqa. Kan silaa qeeqan ni hafe mootummaadha. Mootummaa Itoophiyaa keessa jiru kun waan amma Itoophiyaa keessaan jira naannoo inni jiruttiin argama. Inni ala kiiloodha jira ani 6 kiiloodhaan jira. Haa ta'uuti garuu wanni niin jechuu fedhe nama silaa qeeqamu dhiisee nama qeeyne qeeqan. Haa ta'uuti nama abaluun qeeqa, abaluun beeka, abaluun beeka qeeqa jedhanii beekamtii argachuudhaaf kana keessa carraa maa waliif fayyadamuun bareedaadha hin sin jedha. Yoo guddachuu fedhan maana bira hin dhufne anaatu guddisaa za'aa takka keessatti wabillaahi kariim wabillaahi toofiq wallaahi wabillaahi anaatu guddisa. Haye. Saba guddaa kana maaliif girrisaa godha qoyi? Ani wanni na dhibe saba guddaa kana girrisaa godhuudhaaf. Maali wal xiqqeessuun maaliif barbaachifti? Garuu sabni guddaan kun maaliif xiqqeessuu fadhaan siin jedhe nama tokkoo fi lama akka isaa xiqqeessa. Aboo dhaabbadhu ati. Beekamtiin ati harkattu hin jirtu tanarratti guddinni ati harkattu hin jirtu. Rabbi sodaadhu dhaabbadhu. Mataa keetii jecha Oromoo saba bal'aa kana hin balleessin isin dabaleessa kiyyaan. Wallaahi saba guddaa kana hin balleessin. Maqaa keetii jecha sigaraa ludaaniitii gajjii buli. Yoo gajjattee buluu baatte abaluu fi abaluttiin si beeka. Ani garuu footoo asirra isinii kakkaa'ee dubbachuu hin feeneen siin jedha Oromoo kiyya. Oromoo tiyya saba bal'aa. An garuu ani isin jechuu fedhe saba girrisaa kana girrisaa waliin jechuun kun maali? Hooyi. Tunis na dhibde taakkati. Nama tokko ammuma faarsitanii ammuma arrabsuun kunis na dhibe lama ji. Wallaahi ammuma faarsitanii ammuma arrabsuun kunis na dhibe. Ammuma arrabsitanii ammuma faarsuun kunis na dhibee siin jaa. Kanaafuu waan takka adda baafadhu yaa saba kiyya bal'aa. Wallaahi wabillaahi. Namoota beekamtii qabnaa jettanii meediyaa irraa hin dhaaddanis. Wajjumaan jirra isinuma laalla waan har'a jettan barutan itti hin jirree jira. Maaliif kun ta'uu danda'een siin jaa obboleessa kiyya obboleettii kiyya. Ee waan har'aan tanaatti tan baru hin jennee jira. Waan har'a faarsite tan baru arrabsituu jira. Maali kun haaluma jiruuti moo akkana beeynaadha moo maaliif? Garuu silaa isinillee nurra beektanii siin jaa obboleessa kiyya obboleettii kiyya. Eegaa arruma faarsitee zaa dura faarsitee zaa booda arrabsita. Sanii'u miti. Zaa dura faarsitee zaa takka keessa faarsitee zaa booda arrabsita. Maali kun nama dhiba? Daqiiqaa 30 dura faarsite daqiiqaa 30 dura ni arrabsita. Daqiiqaa 30 dura ni arrabsita daqiiqaa 30 booda ni faarsita. Sija. Maali garuu wanni kun hundi ta'eef na dhibe. Akkasitti bakka dhabne wal gargaaruu, bakka harkannetti waliif gammaduu, bakka walii gammannetti daranaa caalaa walii gammaduu, wal jaalachuu kana faa yaada malee girrisaan ta'inaa haa girrisaa jechuun shimbirroodha bara. Shimbirroollee isa gatii hin qabne sani wallaahi wabillaa girrisaa jechuun girrisaa kana hin jaalatinaan isin obboleeyyan kiyya. Jaalatamaan obbo Jawaar Maamma karaarra jira. Aboo nama sammuun qulfii hunda jala yaatanii yoo beekamtii argachuuf taatan malee nama sammuu qulfii jala yaa'inaan isin jaa. Akkasiitiin warra sammuu qulfii biraan akkanaa ga'u meediyaan kiyya kun Jaal Mahmad Bishingoo jaalalaa gammachuu abbaan bakka ani beektanii akkasitti akka Oromoo saba kiyya bal'aa bira naa ga'u chaanaala kiyya kana subscribe naa godhaa rabbiif jecha. Like naa godhi, akkasitti share naa godhi jechuun dagatiin. Warri TikTokis follow ta'e, like kee hawa nama 5f, nama 10f complete kee hin dagatiin siin jechaan. Yoon badii qabaadhe akkasitti comment, akkasitti message naaf ergi. Wallaahi wabillaan isinummaan girrisaa waliin jechuu kanaan wallaale. Yoo namni beekumsa qabuudha, namni akka kiyyaaf akka namni Oromoodhaa hin jiru. Bilisa keenya girrisaa ammuma arrabsitan, ammuma faarsitan maali? Obboleessa kiyya Jawaar Maammaffaan namni Abiyyi asirra kaa'e isa ta'uun beektani. Akkamitti Abiyyi qayna moo isa qayna jettan? Jawaariif Abiyyi akkamii wal qixxeessitan? Obboleessa kiyya, nama taa'ee fincaanuu fi nama dhaabbatee fincaanu akkamii wal qixxeessitan? Abiyyiin nama, Jawaar yoo garaan isaa faltii ta'ellee, Abiyyiin nama sammuu isaa faltii itti bara. Obboleessa keenya, sigaraan udaanii dhaabbuu namaan jan gizee namni namaan jarjare akkasitti namni garaan keessi tortoraa, namni sammuullee tortortu Abiyyiidha beeku. Obboleessa kiyya, ani obboleessa kiyya Maamma Bishingoo, namni abbaa fedhe wanta kana godhu hin jiru. Wallaahi wabillaahi siin jaaladhaaf hin tana siin jedhan, anaa kana laalii siin jedha. Ayyee, nageen naa tura, guyyaa gaarii. Ammuma share naa godhaati, akkasitti Oromooti nama saba barbaachisu bira naaf gaha. Girrisaa isin godina, obboleessa keenya, isin girrisaan Oromoo xallaa. Wallaahi wabillaahi hedduun isin jaaladha. Wallaahi wabillaahi isin na bira qaaliidha, Oromoo tiyya qaalii. Wallaahi wabillaahi naaf jiruu tiyya naa kana laalin hin jedhu, soon waan biraa fakkaatee sitti haasa'ullee gammadu. Ani laal laal laal, wanni tun fakkeenya si haa galtu. Ni aara, namni aare namaa miti. Galatoomi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.